Akkam jirtu family baga deebitanii gara channel Kiyyaatti dhuftan guyyaa har'aas viidiyoo kan biraatiin walitti deebinee jirra. Viidiyoo guyyaa har'aa keessumaa appilikeeshinii kan biraa tokko online irraatiin maallaqa hojjechuuf kan nu gargaaru appilikeeshinii tokkoon kan walii isin barsiisu ta'a jechuudha. Appilikeeshinii kana argachuudhaaf jalqaba gara Telegram keessan dhufuudhaan Kiyyaatti Kiyyaatanii search gootu linkii isaa jala isiniif kaa'een jira. Channel Kiyya linkii isaa yoo barbaaddan immoo description jalaa fi commentii jalqabarallee isiniif nan kaa'a jechuudha. Appilikeeshinii kana irratti hojjechuudhaaf wanti isin barbaachisu dabalataan WhatsApp qabachuudha. WhatsApp sanammoo yoo danda'ame WhatsApp yeroo hedduu irratti hin fayyadamne yookiin immoo WhatsApp baay'ee isin hin barbaachisne ta'uu qaba jechuudha. Kanaaf akkamittiin akka eegaltan jalqaba kaasee isinitti argisiisa. Jalqaba gara Telegramii keessanii ni dhuftu. Gara Telegramii keessanii erga dhuftanii booddee linkii isiniif kaa'een jira. Linkiin ani isiniif kaa'ee fayyadamuudhaan kilik gootanii ni seentu. Kana booddee haala kanaatiin isiniif dhufa jechuudha. Erga haala kanaatiin isiniif dhufee booddee maal gootu xiqqoo garagariitti dhufuudhaan register account kan jedhu bakka kana jira. Haala kanaatiin bakka kana dhuftanii wantoota isin guutuu qabdantu jira. Isaaniin guutuudhaan gara fuulduraatti ni dabarsitu. Bakka kanaatti username, email or mobile number kan jedhu jira. Kan barbaadan galchuudhaan mobile number keessan galchuu dandeessu, email galchuu dandeessu, barbaadde username galchuudhaan guutuu dandeessu. Bakka kanatti immoo password digitii 8 ta'e jechuudha. Minimum isa digitii 8 isa dabaluu dandeessu. Kan ta'e erga guutanii booddee create account and download Appii kan jettu bakka kana jirti. Al tokko ishee ni tuqxu jechuudha. Erga haala kanaan email keessa waliin guutanii booddee create account and download Appii kan jettu kanarratti al tokko ni tuqxu. Kana booddee haala kanaan congratulations isiniin jedha jechuudha. Isa gajjallaala jiru kana bakka xiyyaan isin agarsiisu kana al tokko ni tuqxu. Kana booddee download anyway kan jedhu kana tuquudhaan application isa download ni godhattu jechuudha. Erga application download godhatanii booddee open gootanii seenuudhaan application sana maal gootu install ni godhattu. Amma kun haala kanaan akkuma argitan download godhee install reenaaf ta'ee jira. Kanaaf open godheetiin application kana keessa nan seena jechuudha. Kana booddee amma haala kanaatti erga seentanii booddee create account kan jedhu bakka kana jira. Isarratti email keessan ni guuttu. Sana booddee bakka kanatti immoo password keessan kan jalqaba yeroo create gootan sana guuttan isa guutuudhaan login gochuudhaan gara fuulduraatti dabarsitu. Haala kanaan erga login gootanii seentanii booddee kun akkuma argitan jalqaba baalaansii birrii 50 irratti isiniif ida'aa. Baalaansii birrii 50 irratti isiniif ida'ee booddee taaksiiwwan garaagaraa isiniif kenna waan ta'eef taaksiin isiniif kennu sana hojjechuudhaan maal gochuu dandeessu akkaawuntii keessan guddifachuu yookiin maallaqa keessan guddifachuu dandeessu. Kanaaf maal gootu bakka kanaatti Zapero task kan jedhu bakka kana jira. Al tokko ETB 140 task kan jedhu WhatsApp task dha. Al tokko isarratti ni tuqxu. Kana booddee erga haala kanaan dhuftanii booddee bakka kanatti lakkoofsa bilbilaa keessan kan WhatsApp ittiin fayyadamtan bakka kanatti ni guuttu jechuudha. Haala kanaan lakkoofsa WhatsApp keessan erga guuttanii booddee maal gootu jalqaba akkuma isinitti hime WhatsAppiin keessan kan yeroo baay'ee yoo itti hin fayyadamne yookiin immoo kan dhimma cimaaf itti hin fayyadamne osoo ta'e irra filatamaadha. Kana booddee start task kan jedhu bakka kana jira. Al tokko isarratti tuqxu jechuudha. Kana booddee haala kanaatti yoo isin gaafate gootu setting gootanii disable gootu jechuudha kan inni isin gaafatu. Kana booddee start task ni jettu irra deebi'uudhaan alloo ni jettu. Amma haala kanaan SMS isiniif ergaman jedheera. Kana booddee WhatsApp kiyya irratti naaf dhufee jira. WhatsApp kiyya keessa nan seena. Kana booddee bakka kanaatti confirm nan godha. WhatsApp keessan akkuma jalqaba isinitti hime osoo WhatsAppiin keessan sun kan yeroo hedduu hin fayyadamne ta'eeti irra gaariidha. Kanaaf use mobile data jedha. Kana booddee haala kanaan ergan koodii na gaafatee booddee maal godha koodii bakka kanaatti naaf kenname sana achirratti guutaa jechuudha. Haala kanaan ergan koodii guutee booddee login jechaa jira ofii isaati. Haga inni xumurutti xiqqoo ishee sekoondii gabaabaan eega. Kana booddee maal godha gara application isaatti nan deebi'e jechuudha. Haga inni load godhutti nan eega waa tokkotti illee hin bu'u yookiin immoo waa tokko illee osoo hin tuqin obsaan nan eega jechuudha. Kana booddee haala kanaatiin ergan naaf dhufee booddee confirm kan jettu bakka kanaan tu'a. Kun akkuma argitan birrii 2 naaf kenne jechuudha. Taaksii kana hojjedhe birrii 2 naaf kenne completed waan jedha. Failed 2089 jedha. Kanaaf yeroo tokko haga birrii 30 isiniif kenna, haga birrii 10 haguma carraa keessanii isiniif kenna waan ta'eef irra deddeebitanii taaksiiwwan isiniif kennaman yaaltu. Baalaansiin kiyya birrii 50 ture amma kana amma immoo birrii 52 ta'ee jira jechuudha. Yeroo isin haala kanaatiin fayyadamtan maal ta'a
akkaawuntiin WhatsApp keessan baan hin godhama jechuudha. Baan erga inni godhamee booddee immoo karaa ittiin deebifattan qabdu. Isa immoo akkamittiin akka deebifattan Telegram irratti isiniif nan kaa'a jechuudha. Barreeffamni isaa maal jettanii akka deebifattan sanaan dhuftanii deebifachuu dandeessu. Baan erga ta'ee sa'aatii 5 booddee deebifattu. Ammas baan erga ta'ee haala kanaatiin deebifachaa irra deddeebitanii taaksii kana hojjechuu dandeessu jechuudha. Kan isin baafachuu dandeessan immoo withdrawal jettanii erga seentanii booddee kan isin baafachuu dandeessan maalidha? Birrii 116 irra gaafa geessan baalaansii keessan baafachuu dandeessu jechuudha. Bakka kanatti baankii keessan ni guutu. Baankii keessan neempeer kan jedhu jira, baank akkaawunti kan jedhu jira, baank koodii kan jedhu jira. Haala kanaan kan barbaadan filattanii maal gochuu dandeessu? Guuttachuu ni dandeessu jechuudha. Wanti isiniif hin galle yoo jiraate immoo koomentii irratti na gaafadha. Karaa biraa immoo karaan ittiin maallaqa hojjettan bakka kanatti my team kan jettu jirti. Al tokko my team kan jedhu kana keessa yeroo seentan koodii bakka kanatti isiniif kenna. Koodii inni isiniif kennu kana koppii gochuudhaan namootaaf yeroo isin share gootan maal godha? Share nama isiniif gootan liinkii keessanii namni tokko seenee yeroo jalqabu nama tokkotti birrii 50 isiniif kenna jechuudha. Nama tokko irratti birrii 50 isiniif kenna. Akkasumallee dabalataan wanta namoonni sun argatan irratti isiniifis dabalataan persentii 10 isiniif kennaa deema jechuudha. Haala kanaatiin hojjettanii irraa baafachuu dandeessu. Viidiyoo itti aanu keessatti immoo akkamittiin akka irraa baafattan wajjiniin viidiyoo isaa isiniif gadhiisa. Hamma viidiyoo uftuutii walitti deemnutti nagaan naaf tura. Goodbye.